affeerree irratti mari'annudha. Lamaan darban irratti mari'annee karaa adda addaa karaa miidiyaa jechuudha. Uummata biraan gahuuf yaalii goonirraa. Har'a immoo akkuma asirratti argitan hundeeffama mootummaa haaraan gahee ijaarsa sirnaaf qabu irratti mari'annaa. Egaa akkuma hubachuu dandeessan mootummaan tokko ofirra darbee sirna dhaabbataa fi yeroo dheeraa kan ijaaree san keessatti uummata biyya fayyadamuu taasisuu keessatti gahee akkamii bahuu qabu waan irratti mari'annaa. Har'a kan yaada ka'umsaa nuu dhiyeessan Adde Sannaayit Mabree jedhamu. Sannaayit Mabree digrii duraa Arbaa Minci Yuunivarsiitii irraa, digrii lammaffaa Yuunivarsiitii Finfinnee irraa PSR-dhaan barataniiru. Digrii sadaffaa PhD isaanii hordofaa jiru amma Peace and Development irratti, nagaa fi misooma irratti jechuudha. Haramayaa Yuunivarsiitiitti baratu hordofaa jiru jechuudha. Egaa kana dura barsiisummaa fi hooggansaan Bulee Horaa Yuunivarsiitiitti hojjetaniiru. Yeroo ammaa immoo Yuunivarsiitii Salaaleetti hojjetu jechuudha. Yookaan immoo achirraa kan barumsa hordofuuf gara Yuunivarsiitii Haramayaatti deeman jechuudha. Kan nu mariisisan anaa fi kooliigii kiyyaa Dr Yaared si kanan jedhuuf isaa fi Dr Yaared gorsaa pireezidantiiti. Communication waajjiraas ni hooggana. Dr Yaared barumsa isaa Yuunivarsiitii Haramayaa irraa, Itoophiyaan Civil Service irraa እና PhD isaa immoo Jarmanii fi biyya Hindiitti hordofe jechuudha. Kanaaf kanumaanan isaan affeera jechuudha. Sannaayitii fi Dr Yaared Tashoomaa. Baga nagaan dhuftan. Bacaqii gannaa dukkana gannaa baatanii birraa boqaa argitanii carraa kanaan immoo baga ayyaana irreecha malkaaf nuun gahee jechuun barbaada. Egaa carraa naa kennameetiin mata duree hundeeffama mootummaa haaraan gahee ijaarsa sirna nuti fuulduraaf ijaaruuf deemnu kana gahee qabu maal fakkaataa kan jedhu irratti mariin taasifamudha. Egaa torban darbeef torban dhufuus hundeeffama mootummaa irra jirra. Mootummaan ijaaramaa jira. Mootummaan akka Oromiyaatti sadarkaa caffee keenyatti muudamni gaggeeffamee, hundeeffamni mana maree gaggeeffamee sirna buttaa sirna keenyaan sirna gadaa keessatti sirna buttaa jennu sana gaggeeffannee jirra. So mata dureen har'aa hundeeffama mootummaa naannoo keenyaa fi hundeeffama mootummaa federaalaa gidduutti argamaa jechuudha. Mariin keenya carraa kanaan carraa cicata gaarii yookaan immoo inputii gaarii itti kennuu dandeenyudha. Kanaaf hayyoonni Oromoon asitti argamtan sirna nuyi barbaannu maali? Sirna ijaaruu qabnu maali? Sirnoonni Itoophiyaa keessatti turanii maal turanii? Gaheen mootummaan yeroo sana tures maal fakkaataa? Kan jiru sana akkaataatti sirriitti xiinxallee uummanni keenya immoo carraa waltajjii kanarraa waan beekuu qabu beekuu danda'ee hubachuu danda'ee akkaataatti ilaalamu yaadota gabbachuu qaban, yaadota hubannoo dabaluu danda'an, yaadota kallattii kennuu danda'an irratti xiyyeeffannee adeemnu. Kanaaf kana keessatti xiinxalaaf akka nuti toluuf ijoo lamatu jira. Ni jalqabaa sirna, ni lammaffaa mootummaa. Gaheen sababa nuyi sirna jennee mootummaa oli sirni
mootummaan jijjiiramus sirni al tokko mootummoonni sirna ofii qofaatti tolu hundeessanii darbu. Gaafa isaan darban wajjin darbaa jechuudha sirnichi. Fakkeenya dhiyoo kana fakkeenya gaarii fudhachuu dandeenyu fakkeenya mootummaa adda waayetiin durfamu sirna of fakkaatu sirna ofiif bocateetu gaggeessaa ture waggaa 27 waggaa 30. Sirna san keessatti bahuudhaaf sirni Oromoon qofaatoon taane sabaaf sablammiin obbolummaa irratti hundaa'e hammatummaa irratti hundaa'e sirna hundeessuuf barbaannu immoo waggoota sadan kana keessatti bifa haaraa mul'ii haaraa ilaaluu eegallee jirra. So sirna akkamii ijaaruu qabna? Sirni biyya keenya Itoophiyaa ardii keenya Afrikaa keessumayyuu gaanfa Afrikaa keessatti sirni waliin nu jiraachisuu danda'u. Akka biyyaatti immoo sabaaf sablammii garaagartummaa nuyi qabnu kana keessatti waliin jiraachuudhaaf sirni toluu danda'u. Yoo akkamii ijaarame gaariidha yeroo jennu powerful institution mootummaan humna sirna ijaaruu keessatti ultimate power qaba. Poweriin eenyu ol maaliif fedhii fi filannoo ummataatiin hanga dhufeetti mootummaan tokko sirna ummataaf ta'u biyya ceessuu danda'u yookaan immoo biyya waggoottan bara dheeraadhaaf deemuu danda'uuf sirna waloo ijaaruu qaba. Mootummichi darbus yoo wajjin darbu otoo hin taane mootummichi yeroo darbu qaamni yookaan immoo mootummaan filannoodhaan dhufes innis immoo sirna sana balleessu otoo hin taane ijaaree maaliif hunda hammataa waan ta'eef yoo deemuu danda'e mootummaan gahee isaa baheeraa jenna. Mootummaan adda waayee caalmaan filatame amma waggaa 50 waggaa 100 bulchaadhe yoo yaade dogoggora kun hin danda'u miti garuu dogoggora. Carraa argatu kanaatiin sirni Itoophiyaa hammachuu danda'u isa bara baraan walitti bu'iinsaaf diddaadhaaf nu geessaa jiru kana akkaataa tokkoof isa dhumaatiif furuu danda'uutiin sirna akkasii yoo bocame uummannis tasgabba'a biyyis misoomaa yookaan immoo badhaadhuu dandeessi. Kanaaf sirna yeroo jennu bal'aadha. Yeroo mootummaa jennu immoo sirna sana bocuudhaaf carraa guddaa kan qabu, humna guddaa kan qabu, aangoo guddaas kan qabu jechuudhaan haaluma kanaan mootummaan haaraa hundeessinu kana akkam ta'uu qaba, maal of keessaa irratti xiyyeeffachuu qaba kan jedhu sana ilaaluun barbaachisaa ta'a. Kanaaf carraa yaada ka'umsaaf sannaayit nu dhiyeessiti. Taansee garuma marii keenyatti deemna. Marii bareedaa ta'uun jedha. Hundeeffamni mootummaa akkuma beeknu adeemsa sirna dimokiraatawaa keessattuu immoo sirna paarlamentari dimokiraasii yookiin immoo sirna dimokiraatawaa paarlaamaa keessa jirudha. Hundeeffamni mootummaa kan jedhamu haa ta'uuti hundeeffamni mootummaa sirnoota kaan keessas jiraachuu ni danda'a, kan pirezidaanshiyaalis keessa kaanis keessa jiraachuu ni danda'ama. Haa ta'uuti hundeeffamni mootummaa yeroo baay'ee namoonni filannoodha dhiyaatanii filatamanii paarlaamaa keessa galanii achi keessa haala itti mootummaan kaabineen mootummaa hundeeffamu. Kanaaf framing keenya har'aa isa kana kan jedhu isinii kaasuu barbaadanii boodarra actually parliamentary system wayyamoo democracy presidential system wayyamoo maal san dubbachuu dandeenya. Har'aaf garuu framing keenya akka biyyaatti sirna ittiin bulaa jirru kana sirna parliamentary system kana mootummaa hundaa ukaasaa jirra jechuudha akkuma beektan. Itti aansee sirni hundeeffamni mootummaa ammas adeemsa mootummaan hundeeffamu sun mootummaan hundeeffamu parliamentary system kanaan hundeeffamu sun sirnaa fi seera haaraa itti uummatuu fi itti haala na hojjisiisaa kanatu na deemsisaa kanatu wantootan poolisii kiyya istiraatejii kiyya galmaan gahachuu danda'a kanan uummata fayyaduu danda'a kanan biyya ceessisuu danda'a saba ceessisuu danda'a jedhee yaadu kan ittiin
bocatu yookiin namoota isaaf mijataadha jedhu poolisoota isaa mijataadha jedhu seerota isaa mijataadha jedhu kan itti baasatu jechuudha. Adeemsa kana keessatti wantootni ijoo lama jira. Hundeeffama mootummaa kana keessatti jechuudha. Hundeeffama mootummaa ammaa isaa jiru kana keessatti wantoonni lama baay'ee barbaachisaadha. Inni dura sirna filannooti yookiin electoral system isa jedhamu jechuudha. Sirna filannoo sirnichi filannoo jiraachuu qaba jechuudha. Kana jechuun filmaatni jiraachuu qaba. Filannoon akkuma beektan maalinni kan jedhutti galuus baachuu baannu sirni filannoo namoonni bakka bu'oota isaaniitti filatan yookiin electoral system jedhamu kun jiraachuu qaba. Inni lammaffaa bu'aa filannoo. Wanti biraa maalinni bu'aa filannoo yookiin eenyutu filatame eenyutu federaala mana maree federaala ta'uu danda'a mana maree bakka bu'oota uummataa isa jennu jechuudha. Akka naannootti immoo mana maree caffee fakkeenyaaf akka Oromiyaatti fi naannoo kaanittis mana maree naannolee ta'uu danda'a. Isaan keessa eenyutu filatamee galee kan jedhu sun yookiin immoo bu'aa filannoo sun maal fakkaata? Paartii tokko moo paartii lamaa fi isaa oltu walitti dhufee mootummaa hundeessa moo maal kan jedhu san kan of keessatti qabaatu jechuudha. Kanaaf kana fakkaata gabaabumatti jechuudha. Haala kana keessan Itoophiyaan haala akkamii keessa dabarte keessattuu filannoo paarlaamaa adeemsistee yeroo meeqaaf mootummaa hundeessaa turte kan jedhu hundumti keenya ni beekna. Kana dura yeroo 5 kun ta'eera filannoo marsaa isa 6ffaa jedhama mire. Kanaaf kana jechuun maal jechuudha? Filannoo marsaa yeroo 5 adeemsifamee mootummaan karaan amma jedhu kanaan karaa parliamentary systemii ta'e bu'aa filannoo irratti hundaa'ee mootummaan akkamitti isaa ta'u filannoo akkamittis filannoo turee filannoo jechuudha ni dandeenya kan jedhu sun gaaffii biraa ta'ee garuu mootummaan karaa bu'aa filannoon amma haasa'aa jiru kanarratti electoral systemii nani haasa'aa jiru kanarratti election systemii kanarratti bu'uura godhate yeroo 5 hundeeffamee ni beeka biyya keenya keessatti. Kana kan hin jedhu akkuma duratti isin jedhe kan irraaffanne mootummaan hundeeffama mootummaa sistemii biraa keessatti hundeeffamu miti kan ilaalaa jirru karaa filannootiin dhufu kan ilaalaa jirru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf amma fulbaana 24 inni fuuldura jiru kana mootummaan yeroo 6ffaaf hundeeffama jechuudha. Yeroo 6ffaadhaaf mootummaan karaa seera yookiin sirna paarlaamentarii ta'e kanaan hundeeffamuudhaaf adeemaa jechuudha. Hundeeffamuu qofa osoo hin ta'in sirni yookiin eenyu mootummaan hundeeffamni mootummaa kun kaanirra addallee ta'a jedhameet ni yaadama. Haaraallee ta'a, jabaallee ta'a, fooyya'aallee ta'a jedhamee yaadama. Kun wantoota baay'ee irraa ka'a. Akkuma isin beektan yookiin akkuma uummatni biyya keenya marti beeku filannoo fooyya'aa ta'e filannoo haqa qabeessa ta'e yookiin filannoo kaanirra piroosesiin isaa hundisaa filannoo jabaa ta'e amanamaa ta'e akka adeemsifamu namni hunduu ni beeka nama baay'eetu dubbata. Kanaaf kanarraayis fi wantoota amma biyya keenya irratti adeemaa jiru kanaan hunda wal qabatee mootummaan amma hundeeffamu mootummaa fooyya'aaf mootummaa jabaa even akkuma fakkeenyaaf hundeeffama mootummaa naannoo Oromiyaa yeroo darbeerraa laallame namoonni paartii mormitoota illee keessa jiran gara mootummaa kaabinee mootummaa keessa akka seenanillee haalli itti godhamee akka jiru ni beektanii maybe han Itoophiyaa irraa immoo maal eegna laata kan jedhu san immoo maybe fuulduratti waan ilaaluu dandeenyu ta'a. Kanaaf hundeeffamni mootummaa isa 6ffaa kun immoo kaanirra adda kaanirra jabaa kaanirra fooyya'aa kaanirra maybe kan wanta haaraa wanta adda ta'e qabatee dhufu ta'uu danda'a jedhamee yaadama. Akkasiis ta'uu qaba namni baay'een yookiin immoo lammiin biyya kanaa san eegaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf erga kana jennee bira dabarree hundeeffamni mootummaa haaraa kanarraa maal haa eegnu? Akkuma isin jedhe adda ta'uu qaba maal ta'uu qaba jennee erga kaasnee maaltu eegama yookiin immoo addatti yeroo haa kaasnu kana maal haala mijeessuu danda'a maal kaa'uu danda'a maal akka hojii isaatti teessisuu danda'a kan jedhu immoo yeroo kan laallu ta'e akkuma beekamu mootummaan hundeeffamu kanarraa maal eegna kan jedhu gaaffii akkanaa deebisuudhaaf maaltu ni barbaachisa? Hojumti mootummaatu maali? Gaheen mootummaatu maali? Mootummaan yookiin immoo barbaachisummaan mootummaatu maali? Mootummaan maaliif barbaachisa biyya tokko keessatti? Yaa'u ni beekna miiree tiyoorii adda addaa isaa ta'uu barreeffama adda addaatirraa mootummaan isa dura yaa'u namni filoosofiis barattan namni political sciences barattan barnoota kaanis barattan tiyooriin adda addaa jira mootummaan maaliif barbaachise kan jedhu garuu namni hunduu tiyooriin hunduu barreeffamoonni hunduu maal irratti walii galaa mootummaan
hojiilee baay'ee qaba. Hojiiwwan gurguddoo ta'e mootummaan hojjechuu qabu jira. Gaheen mootummaa inni gurguddaan jira. San hunda keessa garuu inni guddaa fi inni jabaan akkuma isin jedhe filoosofaris ta'e barreessanis ta'e namoonni hundi irratti walii galu mootummaan inni duraa hojiin inni duraa eegumsa lammii fi biyyaatii yookiin self preservation isa jedhamu jechuudha. Lammiin tokko yookiin namni dhuunfaa tokko akka nama dhuunfaatti of eeguu biyyi tokko akka biyya tokkootti of eeguu kan jedhu jechuudha. Konseptii kana. Wantoonni baay'ee jiranii booda lallaaluu dandeenya garuu baay'inaan diiteelii keessa seenii kan yaaduu yookiin eenyu dubbachuu barbaadu isinillee booda yaadatti kennitan ta'a isa kana jechuudha. Mootummaarra waan baay'ee eegna. Irra jireessa immoo hojiilee mootummaa gurguddoo ta'an keessaa inni dura eegumsa lammii fi eegumsa nageenya biyyaa nageenya lammii kan jedhu san jechuudha. Inni kun isa jalqabaati isa guddichaa jechuudha. Isa bu'uuraa jechuudha. Fakkeenyaaf Aristootelis ta'ee namoonni baay'een tiiyoorii adda addaa keessa filosoofii keessa maal jiran mootummaan yeroo tokko actually Karl Marx maal jedha mootummaan kan warra arjaa ta'eeti warra eenyu akkas rich isaan jennu jechuudha. Warra qabeenya qabuuti. Maaliif namni qabeenya qabu hatamuu nan hatamaa laata na yaalaa badaa laata na ajjeesanii laata waan akkasiitiin baay'ee yaada keessa gara waan ta'eef sanirraa isa eegamaan maal jedha. Akkuma beeknu more of liberalismiinis yookiin immoo gara maalinni ideoloojii adda addaatis hoo dhufnee ilaalla ta'e baay'inaan mootummaan eegumsa kennuu qaba keessattuu propertii uummataatiif lubbuu uummataatiif eegumsa kennuu qaba maal jedhanii gara hundatti yeroo kaasnu gara Amatoobaa Hobbes John Locke maal jedhanis filosoofii keessatti namni baay'een ni beektanii dura state of nature ture. State of nature jechuun maal inni namni yeroo itti namni humna qabu namni jabaan kaan ajjeesee kaan saamee kaan hatee nyaatu ture. Daa'imni keetillee daa'ima keetii miti kanaaf lafti teenya kun yookiin immoo namni kan irra jiraachaa ture wantoota akkasii wanta siistemii badaa akkasii keessa ture. Kanaaf gaaraantiin hin jiru ture jedha. Akkas jedhaniit maaliifan kana kakaasaa bu'urri wanta hundaatu yookiin bu'urri barbaachisummaa uummataatu mootummaatu security yookiin immoo nageenya fi tasgabbii dhaabuudha gad dhaabuudha eeguudha nageenya lammii nageenya biyyaa eeguudha nageenya lammii nageenya biyyaa tiksuudha kan jedhutti waan nama oofuuf jechuudha. Kanaaf kuni isa guddaa fi isa ijoodha jenneetu yaayyaannu jechuudha. Akka senne yookaanu aangoon mootummaa kana gochuudhaaf mootummaan amma wanta jenne kana lammii fi biyya aggaamii hamaarraa walitti bu'iinsa irraa wantoota hin barbaachisne irraa eeguudhaaf maaltu isa barbaachisa wanni akkuma beeknu political authority inni jennu sun yookiin immoo aangoon mootummaa siyaasa baay'ee barbaachisaadha. Mootummaan aanga'uu qaba. Mootummaan keessattuu siyaasaan aanga'uu qaba. Kana yeroo afaan Ingiliffaatiin monopoly of force fi yookiin control over use of violence maal kan jedhu kun aangoo mootummaa isa guddaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Hokora adda addaa fincila adda addaa to'achuu fi tasgabbeessuun hojii mootummaa isa guddaadha jechuudha. Fi isa lammiin duraan dursee mootummaarra eegu jechuudha. Uummanni biyya sanaa keessa jiraatu wantoota bu'uura ta'an irratti maal jechuu barbaadetanani hokora akkanaa maal akkanaa kana eeguudhaaf mootummaan aanga'uu qaba. Wanni mootummaan aanga'uu qofti gahaa odoo hin ta'in uummatni biyya san keessa jiru yookiin immoo lammiileen biyya san keessa jiraatan immoo mootummaa san irratti aangoo kana dabarsanii kennuu fi aangoo ofiillee dabarsanii laachuun immoo barbaachisaadha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Akkuma hundi keessan beektan mootummaa namoonni dhuunfaan akkuma tiyooriin adda addaa jedhan even namoonni yookiin namoonni mootummaadhaaf wanti dabarsinee kennu jira. Aga lubbuu keenyatti dabarsinee kenna maal jechuudha? Fakkeenyaaf namni tokko badii yoo balleesse mana hidhaatti ni hidhama. Isa booda kiraamiin inni hojjete sun even aga du'a itti farachiisa taanaan du'uu dandeessa jechuudha. Kana eenyutu gochuu danda'a? Mootummaa qofa kan gochuu danda'u malee manni amantii manni wantoonni gurguddaadha instituushinii jajjabaadha gurguddaadha jennee kaasuun sunillee san gochuu hin danda'an. Nama fuudhanii haaduu namni kun inni du'a itti farannee irra dhanitti ajjeesuu hin danda'an. San gochuu hin danda'u eenyu mootummaadha akkuma ni beektu. Kanaaf mootummaadha nu eege yeroo jennu hagas mara mirga keenya lubbuu kiyya fudhachuutti aangoon irratti qabdaa jennee taangessaa jirra jechuudha. Kanaaf
hagas mara uummanni immoo aangeessuu fi yeroo tokko dabarseellee mirga isaa harka mootummaatti yeroo laatu argama maaliif wantoota duratti jedhisan olaantummaadhaan haa ta'u jedhamee mootummaan waan amanamuuf jechuudha. Kanaaf kana gochuudhaaf immoo wanti biraa wanti barbaachisu maalinni uummanni biyya san keessa jiraatu mootummaa tokko irratti wantoota amma jedhee fi kaan yeroo aangeessee yeroo itti kennu namni tokko yookiin saba tokko qofa itti kennu odoo hin ta'in uummanni biyya san keessa jiraatu sabni biyya san keessa jiraatu marti san irratti walii galuu fi wantoota akkanaa wantoota seerota jajjabaa akkanaa kana waliin illee qooddachuu waliin illee hubachuu ni barbaachisa yookiin shared ideology qabaachuu jedhameeti ibsama ingiliffaanii. Kanaaf ideology akkanaallee yookiin immoo sirnoota jalatti buluu seerota irratti buluu maal waliin qooddachuu fi itti amananii mootummaatti aangoo akkanaa kana laachuun illee ni barbaachisa. Kana gochuudhaaf kan jedhamu immoo yoo kan dhufu taate haga danda'amaa ta'etti yaadni fi ilaalchi lammii biyya san keessa jiru duudhaaleen isaa fedhiin isaa amantiin isaa haga danda'amaa ta'etti wal simachuu fi wajjin deemuu qaba kan jedhu sun beekamuu qaba jechuudha. Erga kana ta'ee fakkeenyaaf uummanni biyya san keessa jiraatu afaan baay'ee dubbachuu danda'a, aadaa baay'ee calaqqisiisuu danda'a, wantoota baay'ee adda isa godhan jiraachuu danda'a. Haa ta'uuti wanti immoo mataa isaa walitti fidu, wanti immoo walisa fakkeessu, wanti immoo wanta tokko irratti walitti dhufanii tokko irratti ta'an jiraachuu qaba. Sun deemee maaliif kontribiut godhawattan ijaarsa biyyaa jennu san yookiin nation state yookiin yeroo tokko maybe building state maal an jedhamu saniif kontribiut godha. Kanaaf ijaarsi biyyaa tokko maalirraa ka'a lammiileen wanta tokko isaan godhu irratti jabaachaa jabeessachaa bal'ifachaa waliigalaa yoo deeman gara deemee gara biyya uummanni biyya san keessa jiraatan biyya cimaa biyya isaan barniif ta'u barbaadan san gara ijaarrachuutti illee isaan oofaa kan jedhu san yoo laalle gaariidha jechuudha. Kana uumuudhaaf maaltu barbaachisaa kan jedhu immoo yoo taate wanti ni beekuu qabnu maalinni aga danda'amaa ta'etti ideological attachmentiin uummata biyya san keessa jiraatanii baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Afaan tokko dubbachuu jechuu miti, amantii tokko hordofuu, ilaalcha tokko qabaachuu, ilaalcha poolitikaas haa ta'u, ilaalcha kaan tokko qabaachuu jechuu miti. Haa ta'uuti wantoota tokko isaan godhu irratti wantoota walni fakkeessaa biyya tokko keessa jirra. Kanaaf immoo sirna tokko qabnaa, sirna tokko jala jirra maal jedhanii haalli itti ideologically attached ta'anii yookiin immoo ideologically isaanii walitti fidanii wal simsiisan immoo jiraachuu yookiin immoo uumamuu qaba jechuudha. Kana gochuudhaaf maaltu barbaachisaa kan jedhu tanuufa. Kanaaf amma gaafiidhaan deematu jira waan ta'eef gadi bu'aatuma jirra jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo amma ideological attachmentii akka fakkeenyaaf duratti maal jennee irra gooliin isaa deemee biyya ijaaruu argannee biyya ijaaruu kana bira aga qaqqamutti ideological attachmentiin guddaa ta'e yookiin immoo yaadan ilaalchan wanta tokkoon wanta jajjabaa ta'e irratti wanta tokko isaan tokkoomsu irratti aga danda'amaa ta'etti wal simachuu qaba, walitti dhufuu qabanii erga jennee haasofne kuni akkamitti uumamaadha. Kuni akkamitti uumama yoo kan jennu ta'e inni wanni guddaan gara duratti jennee sanitti dhufna jechuudha. Sirnatti dhufna. Haala kamiin mootummaan uummatni biyya san keessa jiraatu wantoota tokko isaan gochuu danda'an irratti wantoota ijoo ta'an irratti wantoota akka furtuu biyya san dhaaban irratti akka utubaa biyya san dhaabuu danda'an irratti tokko ta'uudhaaf maaltu isaan barbaachisa kan jennu ta'e sirni baay'ee barbaachisaadha. Ideological attachmentiin uummanni sun akka qabaatu barbaannu san uumuudhaaf sirna jabaa, sirna guddaa fi sirna wanta amma jennee kana dhaabuu danda'u, sirna wanta jennee kana dhugoomsuu danda'u, itti fufsiisuu danda'u ijaarrachuun sirna barnoota ta'uu danda'a, sirna siyaasa ta'uu danda'a, sirna hawaasummaa, diinagdee, sirna fayyaa, sirna qonnaa, sirna amantii inni deemna. Wanti hundi sirna waan ta'eef, wanti hundi sirna xiqqaadhaa amma guddaatti duratti Dr Yaared haasaa turre booda innis isinii ibsuu danda'a. Sirni wanta xiqqaarraa aga guddaatti, sirni mootummaa caala jennee yeroo guddisnee keenyee kaanu dhufee immoo fakkeenyaaf namni lama gidduutti haalli itti haasa'amu, haalli itti wal kabajamu, haalli itti wal saalfatan sirna. Fakkeenyaaf sirna gadaa jennaan, sirna gadaa keessatti haalli daa'imni itti guddatu, haalli dubartiin itti kabajamtu, haalli abbaan gadaa itti kabajamu, haalli xiqqaan daa'imni yoona dhalate itti guddifamu, haalli daa'imni illee garaa keessa jiru itti kabajamu,
Suni sirnaan kan utubamee fi sirnaan kan ijaaramedha. Kanaaf sirni wanta xiqqaarraa haga guddaatti sirnoonni fakkeenyaaf siyaasa keessatti dinagdee keessatti ijaaramu iddoo guddaa qaba kan jedhu san kaawwan baay'ee barbaachisaadha. Haa ta'uti sirni maaliin jedhamullee booda irratti ittiin dhufa. Garuu amma maalirra jirra wantoota hojiilee gurguddoon mootummaa kana jennee erga fakkeenyaaf lammii fi nageenya biyyaa eegsisuudha jennee erga kaane kuni hojii isa tokko erga jennee sun immoo deemee gara ijaarsa biyyaatti fida erga jennee ijaarsa biyya san nitti dhufuudhaaf immoo maal bitu barbaachisa yeroo jennee keenyu ideological attachment dha erga jennee ideological attachment san immoo akkamitti hafinu yeroo jennu sirnootni jiran sirnoonni adda addaa iddoo adda addaa yookiin wantoota adda addaa keessa jiran tokkoon isaanii haalli itti ijaaramu baay'ee barbaachisaadha kan jedhu sanitti dhufneeti malee wantoonni biraattis hojiileen mootummaa ni jira inuma beekamaa fakkeenyaaf bulchiinsi kan diriiru mootummaadhaani keessattuu biyyoota guddatanan yookiin biyyoota guddachaa jiran akka Keenyaa developing countries jedhaman kanaaf goods and services distribution of goods and services ni jedhamu yookiin facility adda addaa akka karaa akka mana barnootaa akka maalii kennuun sun walqixxummaadhaan iddoo hundatti facaasuun sun barbaachisaa ta'uun isaa hin dagatamuu qabu eegumsi mirga namoomaa eegumsi mirga dimokiraatawaa kan jedhamu dagatamuu qabu dinagdee irratti murteessuun qaraxa irratti maal kun hojii mootummaa isa guddaa ta'uun dagatamuu qabu wal dhabdee adda addaa furuu fakkeenyaaf constitutional dispute ni fura jedhama miree yeroo baay'ee mootummaan kanaaf kunis hojii mootummaa ta'uu isaa hin dagannee jechuudha garuu ishee duraasan irratti baay'ee focus godhanii haasawaa hin qabnu maaliif rakkinni amma keessa jirullee baay'inaan achirraa madda waan ta'eef namni illee yeroo baay'ee isa barbaada waan ta'eef bu'aan filannoo yeroo darbeellee isa dubbata waan ta'eef aga tokko jechuudha fakkeenyaaf namni baay'een keenya maal bu'aan filannoo ifoomuu dura bu'aa filannoo akkamitti eegnee turre kan jedhu san sammuu keenya keessatti xinxaaluudhaan dubbachuun barbaachisu Finfinnee irratti bu'aa filannoo akkamitti eegnee turre Oromiyaa irratti akkamitti eegne Amaara irratti kan akkamitti eegne Somaaliillee kalleessa godhamee ganaan beekamne iddoo naannolee kaan irratti bu'aa filannoo akkamitti eegnee turre aga bu'aan filannoo ifoomuu saniif isa booda maaltu ta'e post electionii maaltu ta'e kan jedhu sun maaliif hagas maraan uummanni haala tokkoon paartii gara tokkootti adeeme actually faktoriin biraa jiraachuu danda'a haa ta'uti garuu tasgabbii nageenya akka barbaadamu agatee imply godhaa jechuudha sunni kanaaf san irratti baay'ee wannoo jedhee kana malee kan wantoota nama dubbadhi sunis functioning government yookiin immoo hojiilee gurguddaa mootummaa ta'uun isaa dagatamuu hin qabu kan jedhu fanan kanaaf hojiilee gurguddoo kana barbaachisan akkuma jennee ijaaruudhaaf maaltu barbaachisaa kan jedhu ta'e akkuma duratti kaa'uudha yaale xiqqeesse sirnatu barbaachisaa kan jedhu san irratti jala sararree dubbachuu qabna jechuudha. Yeroo kana jennee kaanu sirna mootummaa jabaa ijaaruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mootummaan sirnaa gadi haa ta'u malee mootummaan garuu akkuma duratti jenne uummanni aangoo isaa harka mootummaarra yeroo kaa'u aangoo guddaan aangoo inni guddichi olaantichi kan uummataati jedhama mire harka uummataati irraa madde jedhama mire haa ta'uti uummanni immoo aangoo isaa isa guddaa san ati kana naa godhi wanta mootummaan gochuu danda'u san naa godhi jedhee ergamoo mootummaatti kennate mootummaan immoo maal ijaaraaf maal kennuufii danda'a yeroo jennu sirna ijaaruufii qaba sirna paartii sanii oli ta'e sirna namoota dhuunfaadhaa oli ta'e sirna indiigamne fakkeenyaaf in jedhama mire Ameerikaan waggaa 300 akkasitti ijaaramtee jedhama Itoophiyaa yeroo jedhamu immoo waggaa baay'ee kumaan lakkaa'amu duubatti deemna waan ta'eef haa ta'uuti garuu sirni biyya Ameerikaa jiru maaliif biyya yeroo dhiyoo ijaarame ta'ee odoo jiru sirna guddaa sirna jabaa sirna dimokiraatawaa akka egzaampiliitti fudhannu maaliif ta'ee argame yoon wanta biraati miti sirna jabaa qabanii jechuudha sirna hin diigamne sirna akkas hin jajallanne yeroo namni dhufu yeroo namni deemu yeroo paartiin tokko dhufu yeroo paartiin tokko deemu sirna hin jallanne sirna akkuma salphaatti akkas qilleensi sarraasni ijaarratanii jechuudha kanaaf sirna jabaa ijaaruun waan guddaadha kan jedhu san kaasne sirna jechuun garuu maali yeroo jennu salphumatti akkuma jedhe sirna waan tokkoon ibsuu hin dandeenyu sirni waan guddaadha sirni waan xiqqaas of keessatti hammata haa ta'uti sirna jechuun haala adeemsi fi qajeeltowwan yookiin principle kan jennu jechuudha garaagaraa ittiin hojiirra ooludha sirna jechuun sirna jabaa jechuun
adeemsa just a process jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Sirni processidha jechuu dandeenya, sirni seeras jechuu dandeenya haa ta'uuti, sirni bal'aadha, sirni waan tokkoon yookiin definition nan as kaa'e kanaan yookiin akkan haala nama ani itti ibsu kanaan qofa ta'uu dhiisuu danda'a haa ta'uuti. Amma sirna mootummaa taasaa jira waan ta'eef sirni mootummaa haga danda'amaa ta'etti mootummaan piriinsipuloota inni qabu poolisoota adda addaa instituushinii adda addaa ijaaree wantoota seerota adda addaa qajeeltowwan adda addaa adeemsa adda addaa karaa inni ittiin hojiirra akka oolu galma akka ga'u ittiin hojjetuu fi ittiin akka hojjetamu dhaabuudha gadi utubuudha gadi dhaabuudha kan jiru san yoo dubbanne gahaan itti fakkaata ammaaf. Kanaaf sirna jabaa jechuun sirna bu'uura seera irratti hundaa'e kan jedhus qabachuun gaariidha. Sirna jabaa jechuun akkuma duratti kaa'e paartii irratti miti, namoota irratti miti, ideoloojii tokko irratti illee ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif ideoloojiin isin geeddarama akkuma jettan kaapitaalizimii jedhama, sooshaalizimii jedhama, yeroo barbaadachise immoo riivolushinarii diimokiraasii jedhama akkuma beektan. Kanaaf haga danda'amaa ta'etti ideoloojiin sirni yeroo jijjiiramu ideoloojiin jijjiiramu waan biraa ta'e haa ta'uti. Haga danda'amaa ta'etti ideoloojii paartiin tokko fidee dhufu wajjin hangatamee toon sirni haaraa ijaaramu odoon ta'een haga danda'amaa ta'etti sirna achi keessatti namni hundi yeroo dhufu yeroo bahu haala tokkoon keessummeessuu danda'u ta'uu qaba kan jedhu sun isa tokko ta'ee wanti biraa immoo seerotni fi dhaabbileen jiran yeroo dheeraadhaaf turuu danda'u. Amma fakkeenyaaf inuma jedhamaa miiree raayyaan ittisa biyyaa yeroo meeqa hundaa'e yeroo meeqa dhaabbate inni akkuma mootummaatti waggaa 10 yookiin waggaa 20 dhaabbata akkuma mootummaa hundeeffama jechuudha. Fakkeenyaaf militariin ture ni beektanii sirni barnootaa jiru ni beektanii waggaa waggaadhaan actually amendmentiin hin barbaachisu. Suni seera irrattis wantoota hunda irratti heera dabalatee ammendi ta'uu akkuma jirutti ta'e haa ta'uuti garuu akka haaratti baaskeetitti gatamee toon kan nama haaraa wajjin paartii haaraa wajjin ol ba'uu hin ta'in haga danda'amaa ta'etti dhaabbataa fi turuu kan danda'u yeroo dheeraadhaaf biyya ceesisuu kan danda'u. Kanaaf baay'ee namni amma aguma paartii dhiisati amma maaltu baramaa jira biyya keenya keessatti paartiin haafuuti. Paartiin waan guddaadha. Paartiin tokko fakkeenyaaf paartiin tokko deemuu odoon ta'in namni tokko pirezidaantii irraa bu'e yookiin piraayim ministeerri irraa bu'e yoo jedhame imbuu halaata gaafa itti yaaddu bakka manni kee baduu yaadda konkolaataan kiyyeen cabataa firri kee hin dhumaa halaata jetta. Paartiin jenne ilaala nama dhuunfaa tokko hin jenne piraayim ministeeriin tokko yookiin pirezidaantiin tokko hin jijjiirama inni jijjiiramnaan biyyi kun hin bada jedhama. Maaliif sun ta'e jettanii yoo gaafattan waa miti jechuudha. Sirni hin jiru jechuudha. Sirna namoota dhuunfaa irratti isa fakkaatee ijaaramu sirna paartii dhufu fakkaatee ijaaramu namni sun deemnaan isuma wajjin deemaa jechuudha. Yeroo dhufu immoo haaraa dhufa. Sanuma ijaaraa deemnaa sanuma hojjechaa deemnaa kanaaf biyya akka biyyaatti waggaa 1,000 saayinuu 100 saayinuu 3,000 saa jennu malee sirni ni qabnu sirna waggaa 5 yookiin waggaa 10 waggaa 20 caalle jechuudha. Kanaaf sun immoo baay'ee xiqqoo ulfaataadha keessattuu immoo biyya akka keenyaatiif guddachuu qabaniif guddina irra jiraniif daandii guddanaa maal jennee kaasna haa ta'uti nama deeme wajjin paartii deeme wajjin aangaa'uma deeme wajjin deemaa taanaan akkamitti sirni sun ijaarama kan jedhu baay'ee gaaffii ta'a. Kanaaf haga danda'amaa ta'etti sirnoota mijataa ta'e sirnoota wantoota hunda yookiin paartiilee isaa jennu ilaalcha hawaasummaa jennu ijaarsa poolitikaa jennu dinagdee biyya haa jennu aadaa fi duudhaa haa jennu haga danda'amaa ta'etti sirna barnootaa jennu sirnoota kana hunda hammatee toon kan hunda fakkaachuu danda'a. Kana jechuun ni miliyoona 100,000 wayi jennaami uummanni keenya. Miliyoona 100,000 ta'uu yookiin 10 ta'uu hin qabu fakkaachuu hin qabu sirni. Haa ta'uti sirni waan waloo ta'e irratti waan hundi irratti walii galuu danda'u walii galuullee waatu walitti siquu danda'u irratti bu'uura ta'amee ijaaramuu qaba. Keessattuu sirni fakkeenyaaf kana adda babaasnee ilaalaa ta'e sirni siyaasaa keenya maal fakkaata? Dr Yaared kaasuudhaaf yaaleera. Fakkeenyaaf yeroo darbe mootummaa addawaawii darbe keessatti sirni ijaarame maal fakkaata yeroo jettan hundumti keessan hin beekan. Yaa nama tokko doon gaafadhee seentensi tokko naa himuu jedhan TPLF fakkaata naan jechuu dandeessan. TPLF Oromoolee TPLF fakkeessatti ijaare. Sirna Oromiyaa keessatti illee diriirse TPLF fakkaata. Kanaaf miti ree amma isaan የፌደራሊስት ኃይሎች jedhamee gaafa walitti qaban Oromoonis dhaqee tachitti ፌደራሊስት ኃይሊታ baay'ee nama kubalchiisa jechuudha. Maaliif Oromoon illee TPLF fakkaateetti ijaarame jechuudha.
kaan dhiisati. Kanaaf haga danda'ama ta'etti TPLF sirna yeroo jiru sirna isa fakkaatu. TPLF ani xiqqaadha nan badaa jedhee ijaarrate Oromoon isanii xiqqaadha nan badaa sin jedha isuma qabate jechuudha. Maaliif ani guddaadha jedhee odoo yaade maafin ani xiqqaadha jedhee Oromoon xiqqaadha jechuudha barbaadeetiin hin beektan hundumti keessanuu garasti dhufuu hin danda'a. Haa ta'uuti Oromoon seentarii ta'ee odoo jiru guddaa bal'aa ta'ee odoo jiru baduu ittiin odoo fixxeeyu mass destruction materials jedhamu jiraami akka nuclear maal isaanuu niin fixattee odoo darbite sabni baduu hin dandeenye tokko sabni aga Ugaandaa Rwaandaa maal bal'atee jiraatu tokko nan badaanis sin jedha federalizimiin gaafa bade nan badaa maaliin gaafa bade nan badaa sin jedha constitutioniin kun bannaan ani nan badaa sin jedha kuni maaliif ta'ee hoo inni salphumatti TPLF ofiif isa fakkeesseeti ijaarrate ni xiqqaadha jedhaniit ni federalizimiin hoo banne hin banne jedhaniit yaadanii constitutioniin kun yoo kufe hin banne jedhaniit yaadanii kanaaf Oromoonis maal fakkaateeti ijaarrate mee jechuudha sirna san keessatti TPLF fakkaateeti ijaarrame jechuudha. Kanaaf wantuma isaan jedha san deebisee isinitti hima Oromoo tokko gaafattan. Kanaaf sirna ijaarratanii jechuudha. Sirna haga danda'amaa ta'etti wal jibbiinsaa sirna nam badaa nam mancaa du'ee dadhabee akkas na godhanii akkana na godhanii sirna booyinsaa sirna gadaantummaa baay'ee wanti guddaan yookiin jibbisiisan isaan gatanii deeman maal yoo jettan sirna gadaantummaa ilaalcha gadaantummaa inferiority wanta jedhamu san jechuudha. Oromoon inferiority complex gadaa keessatti moo isatti qaba jettan hin argattan. Haa ta'uuti amma garuu gadaantummaa sodaa teoriin baay'een ni kaasan. Uummanni tokko vaayilansiitti maaliif seenaa, lolatti maaliif seenaa, fincilatti maaliif seenaa jedhan tokko maalirraa madda sodaarraa madda fiirirraa madda. Sodaarraa badinna na tuqunnaan akkana ta'inna faca'inaa afaan kee badinna maal jedheeti. Gara baay'inaan gara lolaatti gara moobitti seena. Kanaaf kunillee kan ta'e yeroo duubatti garagartanii ilaaltan Oromoon maaliif haa ta'uuti suni fincilli yeroo tokko fakkeenyaaf qeerroo muuvimentiin ka'eetoon haalli sirna jijjiire yookiin immoo paartii san jijjiire waan guddaa ta'e waan bakka hin bu'amne ta'e haa ta'uuti immoo maaliif aadaan sun san booda sitti fufe jettanii immoo yeroo ilaaltan fiirii sodaatu jira jechuudha ammas uummata keessa uummata sodaan sammuu uummataa keessa jira jechuudha badinna afaan kee badinna dadhabinna kuni maalirraan ka'e sirna TPLF fakkaatu san keessatti guddanii waan ta'eef san keessatti akkasitti akka yaadnu waan godhamneef malee dhugaan isaa san ta'eeti miti dhugaan isaa sirumaayyuu saniin baay'ee waliin fakkaatu sirni gadaanii jennus gadaanii jennus gadaan Oromoon hin bada jedhee hin beeku. Har'aa miti seensarii booda gaafa afaan Oromootiin hin dubbatin jedhamu saniyyuu Oromoon hin bada jedhee toon hagas mara hin yaadda jedhee hin beeku maaliif realitiin jiru waan hin taaneef jechuudha. Kanaaf sirna siyaasaa akkanaa kana haga danda'amaa ta'etti sirriitti laalanii sirna amma sirni siyaasaa biyya kana keessatti adeemaa jiru kunis wal sodaa kan fakkaatu kuni dorgommii kan fakkaatu kuni amma miidiyaa irratti argitan isaan agana maali godhatan isaan agana sabni kun agana paarlaamaa keessa seene maal agana mooroof waan wal dorgommii fakkaatu waan koota fakkaatu Oromoo marratti ni ilaaltani godinni kun bakka hin bu'amne maaliin kun akkas hin taane wantoota akkasiitu mul'ata waan ta'eef haga danda'amaa ta'etti sirni siyaasaa kun haala kamiin ijaaramuu qaba akka biyyaattis akka uummata naannottis kan jedhu xiqqoo ilaalamuu qaba jechuudha. Inni biraa sirna diinagdeeti. Kanas inni himuun barbaachisu sirni diinagdee ijaarame maal akka ta'e cheenii akkamii keessa akka darbu jimaan Harargee eenyutu bitaa eenyutu gurguraa eenyutu ekspoorti godhaa eenyutu sirraa fayyadama eenyutu oomishaa jettanii toon kan ilaaltan ta'e maaliifan kana kaasa political economy wanni jedhamu kun waan utubaa biyya utubaa waan ta'eef kanaaf sirna diinagdee ijaarame cheeniin isaan achi keessatti ijaaran cheeniin kaan ittiin exclude godhan cheeniin ofii isaanii qofa haga danda'amaa ta'etti seentarii of godhanii wanta hunda harkatti galfatanii kaan ittiin dadhabsa ammallee wanti ta'aa jiru fakkeenyaaf ilaallamii qaala'insa gabaan ilaalla qaala'insa jiruun ilaalla maaliif kuni ta'e hojenni sirni ijaarame jira sirni diinagdee san keessa immoo harka jajjabaa harka gurguddaa kan qabu eenyu jettan ni beektan jechuudha kanaaf gaafa barbaadan just akkuma akkam yeroo reediyoo banattan teeppii banattan volume increase decrease jirami akkasitti dabaluuf akkas godhan jechuudha wanta barbaadan ni bitanii mana isaanii kaa'atu gaafa barbaadan gabaarreen dhabamaa
gatiin ol ka'a sanillee garuu namni ikoonomiksii odoo dubbate gaarii ta'e gaafa barbaadan immoo gadi buusanii gaafa barbaadan ol kaasanii akka barbaadan godhan jechuudha akka kun bishaan cuufuuf fi banu suni maaliif ta'etan diinagdee keessatti sirni ijaarame sirna isaaniif qofa mijatu sirna kaan exclude godhu isaan immoo akka barbaadanitti deemanillee ammallee haalli itti to'achaa jiran isinitti argisiisa jechuudha. Sirni hawaasummaa maal fakkaata? Maaliifin kana kaasa? Kanaan adda ta'uu qabaadha. Gabaabumatti hundeeffamni mootummaa amma yookiin sirni amma ijaaramu kanaan adda ta'uu qabaadha. Malee waan darbe kaasuu barbaadeen miti. Sirni hawaasummaa social system duratti jedheera. Amma maaltu dhufee ijumaan namni silaaleet kuni yaa Oromoo miti weera Oromoo miti bakkaata. Ta'us dandeessa rakkoon qabu garuu Oromoo miti. Kaan isa kaan wajjin waliin buluu, wajjin jiraachuu, wal jaalachuu, ayyaana tokko tokko kabajuu. Baay'ee maaliif amma irreechi koo mee diinagdee warra Finfinnee irrattis ta'e warra kaan irratti warra karaa irra illee jiran fakkeenyaaf namni tokko Wallaggaa dhaqee as qaqqabataanaan karaa irratti illee bishaan illee bitachuu qabame danda'ami. Finfinnee dhiisa Finfinnee namni meeqa akka seenuu ilaaltan bishooftu namni maaliif yaaddoo ta'e maaliif akka sodaatti ilaalama maaliif namni karra cufata jettanii yoo ilaaltan sirni hawaasummaa keenya jiru keenyas kan ormaatis amma haalli itti deemaa jiru xiqqoo waan karaa irra gorii fakkaata jechuudha. Wal jaalachuu walitti hidhamiinsa jabeessuu walirratti maali nima beekamaami globalizationin interdependency dha jedhama. Walirratti hirkachuu walirra jiraachuu jennee yeroo kaanu garuu amma maaltu jira tokko tokko dhiibuu tokko tokko jibbuu kan siin fakkaanne dhiisiti kan si fakkaatu barbaadde Oromoo miti jettanii keessa waastaa gaafa barbaadde moo inni namni isa caalu Oromoo miti sartifikeetii Oromootiin kennama akkuma beeknu jechuudha gaafa barbaachisaa ta'e san jechuun maal jechuudha aga danda'amaa ta'etti sirni hawaasummaa keenya ijaaramaa jiruyyuu hagam mara fayya qabeessatanii yoo ilaaltan wanti baay'een nama gaddisiisu haala kanaan immoo itti fufu ta'e garamitti akka nama oofu jechuun siviil waarii maal jedhamu sun waan taane attract gochuu don ta'een yaa'u baay'ee fagoon fakkaatu. Kanaaf haga danda'amaa ta'etti sirni hawaasummaa keenya cimuu jabaatu keessattuu sirna immoo duudhaalee Oromoo gurguddaa qaban. Amma gadaan baay'ee wannuma ta'e kanuma afaan irratti miidiyaadhaan haasoftan ta'e malee kan ittiin jiraattamu ta'uu dhiise dhabe jechuudha. Kanaaf haga danda'amaa ta'etti keessattuu wanta gadaa keessa jiru sirnoota keessattuu sooshaalaayzeeshinii wajjin uummatni walitti hidhamiinsa wajjin jiraachuu wajjin wal kabajuu wajjin wal jaalachuu wajjin wal tumsuu wajjin jiru baay'ee ilaalamuu wanta qabuu fi wanta maybe hundeeffama haaraa kana mootummaa haaraa kana keessatti sirna ijaaramuu qabu keessaa sirni inni guddaan sirna aadaa fi duudhaa kabajuu sirna barnootaa haalli ilaalchitti ijoollee dakaa kaanii itti guddatu itti himamu baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf amma OBN gaamee wanti jedhamu tokko wanti jalqabame tokko wanta guddaa wanta jabaa maaliif dakaa ka'eetoon sirna ijaaruu barbaannu san inkalkeetii gochaati ijoollee keessatti haala itti deemu waan ta'eef suni sirriitti ilaalamuun baay'ee gaariidha. Kanaaf sirna akkanaa amma sirni duratti sun kan fakkaatan erga jennee sirni amma eegnu maal inni jechuudha reverse to that jechuudha. Sirna kanarraa adda ta'e jechuudha. Sirna haga danda'amaatti wanta barbaannu wanta nama duratti jedhee san badaadha jennee kaasni san reverse gochuu danda'udha. Kana ijaaruudhaaf maaltu barbaachisaadha? Kana ijaaruudhaaf akkuma beektan institution wanni jedhamu tokko dhaabbilee jechuun dhaabbata mootummaa dhaabbata NGO jechaan jiru. Dhaabbilee gurguddaan fakkeenyaaf keessattuu kan justice institution kan jedhamu an akka koortii ta'uu danda'a kan akka civil society ta'uu danda'a kan actually institutionin religion institution haa ta'uti dhaabbilee ciccimaa dhaabbilee hojimaata seerota irratti hordofanii mee hojjetamu dhaabbilee yookiin institutionoota nama hunda qixa keessummeessuu qixa nama hunda qixa jaj gochuu danda'an kan balleesses kan tolches qixa laaluu danda'an dhaabbilee akkasii ciccimaa ijaarrachuun waan ijoodha. Inni biraa seerotaa fi hojimaata strong policies and legal frameworks jedheen kaa'ee institutionii san keessa immoo seera jajjabaa seera namoonni jijjiiruu hin dandeenye seera namni tokko baasee labsii kanaan fooyyee labsii kanaan bakka bu'ee jedhamee toon jedhamuu hin dandeenye aga danda'amaa ta'etti dhaabbataa ta'e diriirsuun barbaachisaadha. Inni biraa seenessa jechuun narration kan jedhu sanitti namoonni jedha. Maybe wanta biraa qabaachuu danda'a jecha eenyu hiika biraa qabaachuu danda'a. Ani seenessa dogoggoraa sirreessuun jedhe correcting wrong narrations keessattuu Oromoon kan ofii qabu Oromoon kan gandaa qabu Amaarri baay'ee naftanyaa qofa miti. Amaaraa jechuun naftanyaadha jedheet ka'a namni tokko tokko. Kanaaf
Tigree jechuun juntaa qofaa miti. Miti ani akkana agalutti jechuudha. Sumaalee jechuun wanta jedhamu qofaa miti. Affaar jechuun kanaaf haga danda'amaa ta'etti Oromoon seenessa yookiin naareeshinii ofii qabu sirreessuu Oromoon naareeshinii kaan qabu sirreessuu jarri kunis akkasuma. Oromoo jechuun maal jedhanii nama lama sadi baatanii oduu gaafatanii wanti isinitti himan jira haa ta'uti sanirra wanta adda ta'e tokko seenaa fakkeenyaaf gootota irratti ta'e maal jechuun yeroo waan jireef hunda ibsuu hin danda'amu haa ta'uti seenessa dogoggora ta'e sirreessuun barbaachisaadha. Inni biraa ijaarsa biyyaa hunda hammataa ta'e yookiin inclusive nation state build gochuu yookiin immoo ijaarsa biyya hunda hammataa ta'e nama hunda walitti simatu maal ijaaruun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu san kaasee tanani dhuma irratti daqiiqa tokko yookiin lamaaf gaheen Oromoo fi gaheen Oromoo maali kan jedhu akkuma agaammaatti yeroo naasoo dhageessan wanta baay'ee dubbadheera egzaampilii adda addaa kaasee haa ta'uti Oromoon immoo maal inni gaheen isaa hundeeffamaa amma dhufu kanaa fi sirna haaraa ijaaramsaniif maal bahachuu qaba kan jedhu wanta tokko kaasuudhaaf akkuma duratti jedhe Oromoon jechuudhaan dhumaaf waan jedhamneef waan ta'eef wanti riyaalitiin lafarra jiru Oromoon uummata bal'aa giddu galeessa seentarii pirifarii miti Oromoon yeroo hundan jedha giddu galeessa jiru uummata bal'aa ta'e uummata beekaa uummata sirna isaa qabu dimookiraasiin ni qabnu Giriikii dursuu danda'a maal dimookiraasii Giriikii dursuu danda'a jedhamee kaa'ame kanaaf sirna diinagdee sirna hawaasummaa sirna maalii ofii isaatiif qabata yaa ta'uti achiin isaan bullaa jiran waan biraa ta'e jechuudha kanaaf haga danda'amaa ta'etti uummanni kun uummata hagganaa ta'ee iddoo jiru maaliif moggaatti of dhiibaa maali jenna suni in fact wantoonni darban wantoota baay'ee rakkoo baay'ee keessa darbeera sun san irraa isin maddataa haa ta'uti haga danda'amaa ta'etti amma ilaalcha akkasii gadaantummaa maal jennee duratti kaasne san dinagdee keessaa of dhiibuu wanta hunda keessaa babahuu maal oolon ta'een anan ilaallatu wanni kun jechuurra kiyyaa kan eenyuti ani hoon duratti hin hirmaanne maalinni actually kana amma waan babbareedaa ni argitan aartii irratti ni argitanii Oromoon baay'ee gaafa dura sirba dhiyoo raayyaa ittisaatii baay'ee dhaggeeffachaa ture sirba akkas kudhan fi isaa oli na sirboota sanirra hunda Itoophiyaa jedha miti Itoophiyaa anatu eega jedha wantoota akkasii jira sirboota isaan keessatti wal'aanna Itoophiyaan Oromoon Itoophiyaa jedhee sirbuu jalqabuun baay'ee kaaniif sodaadha Oromoodhaaf garuu waan isa madaaluu fi waan ta'uu qabu ta'aa jira jechuudha kanaaf haga danda'amaa ta'etti wantoota akkanaa keessatti dursee hirmaachuu actually dursee hirmaachuu homaa gaafin qaba yeroo darbes kaasan ture amma militarii keessa eenyutu seenaa jira jettan maaliin beekama persantii meeqan jechuudha kanaaf dursee kana duras dubbadheera dursee waan gurguddaa inni godha haa ta'uti garuu naareeshiniin jiruu fi haalli inni itti hubatuu fi tokko jechuudha Oromoo hunda jechuudha ta'in sun immoo sanirraa adda waan ta'eef haga danda'amaa ta'etti Oromoon wantoota akkanaa irratti dursee hoo danda'amaa ta'e jechuudha haala garuu nama kaan dhiibuu hin dandeenye saba kaan dhiibuu jibbuu yookiin ofirraa balleessuu hin dandeenyeen ofitti hammatee sirna isaaf ta'u kaaniifis ta'u wanti ni sirriitti ani jala sararee dhumaaf dubbachuu barbaadu maal inni kun amma TPLF kan isa fakkaatu ijaarratee Oromoo dhaa'uu of fakkeessa jennee yeroo kaan Oromoon immoo haga danda'amaa ta'etti ani Oromoo qofa fakkaatu miti ani ijaarrachuu qabus jedhee ani amanu suni santu taataana maafiin akkana jedha santu taataanaan kun immoo yeroo dhufe san diigaa jechuudha sirni ni amma yaada jiru immoo sirna Oromoon aangoo qabees dhiisees kaanii kennees diigamuu miti kan yaada jiru waan ta'eef haga danda'amaa ta'etti sirna Oromoon isas fakkaatu isas ofis of keessatti argu kaanis of keessatti argu kaanis fakkaatu haga danda'amaa ta'etti wanta tokko isaan godhu wanta hunda wal fakkeessuu danda'u giddu galeessummaadhaan haga danda'amaa ta'etti fuuldura bu'ee daayireekti godhee liid godhee to'an ijaarrachuu qaba jedhee tanan kaasaa kaan wantoota maybe irra ootan yeroodhaaf booda irrattis yaadatti kennuu ni danda'ama galatooma. East Afrikaan kun immoo amala isaatiin sirna inni titne sirna mootummaa inni titne qaba. Waggoottan 30 keessatti East Afrikaa yoo ilaallu biyyoota 6 turanii har'a meeqa 9 Itoophiyaa irraa Eertiraan baate Somaaliyaa irraa Somaaliilaand baate Sudaan irraa eenyu baate mootummoonni kun tarii namoonni yaada garaagaraa kaasuu danda'u. Mootummoonni East Afrikaa kana keessatti ilaallu kuni sirni ijaaraa bahan keessumayyuu addatti Itoophiyaa
akka biyya bilisummaa ofiin gonfattee jiraattutti qaamni koloniyoolii dhiibbaan hagas jedhamu koloniyaalistoonni kan ittiin hin raawwanne keessaa Itoophiyaa sirna bara baraan darbuu danda'u ijaaruu hin danda'amne. Sirni yeroo tokkotti qaamni wayii ka'ee kan mootummaa diigu kan salphaatti diddiigamuutu jira jechuudha. Kanaaf amma xiyyeeffannee mootummaan amma haaraa dhaabame kun dhaabbataa jiru kun sirni Itoophiyaa East Africa maal fakkaattu? Because Ethiopian, by the way, almost 60% of East Africa. Alala? Akka Kenya, Somalia, kun hundu ida'amanii amma maaliin ta'ani demographically yeroo ilaallu. Baay'ina amma Ethiopian qaban. We are more than 114 millions. Kuma dhibba tokkoof, miliyoona dhibba tokkoof kudha afurii ol ceeneerra. Uummanni kun humna. Sirni cimaa jiraachuu baannaan ofiifis sodaadha, East Africaafis sodaadha. Yeroo ammaatti juntaa waan gochaa jiru yookaan immoo qaam TPLF kaleessa sirna of fakkaatu waan ishiin kaaste by the way is very critical. Nuyi xiinsammuun keenyallee akkamitti akka yaadu godha. Sirni yeroo ijaaramu amma sirni dhuunfaatti dhaqeeti kan yaada dhuunfaatti deemaa jechuudha. Tokko shaneen sigaariyaa, gareen sigaariyaa. Gaadhee maal si kenna gaaraan madakaatti yaada tokko akka yaaddu si godha. Indoctrination yennu san jechuudha. Saniin akka barbaade si bita. So yeroo sirna jennu sirna ofiif qofaa miti ijaarrannu. Even sadarkaa Oromoo kan itti tolu qofaa miti kan Itoophiyaa qofaa miti. Afrikaa fi East Afrikaan kan itti tolu ijaarrachuu qabna jechuudha. Itituu qabna jechuudha. Sirna ititee by the way galmi sirni kamiyyuu nation building kan biyya tokko maal gochuudha? Biyya cimaa tokko biyya yeroodhaan qaamni wayii yookaan immoo qaam dhiibbaan alaaf keessa kan hin dhodhommoqne yookaan immoo kan jijjigne kan sodaa uummanni keessatti hin galle sadarkaa mootummaa uummata hawaasa jabaa tokko uumuudha. Biyyoonni mootummaa malee barree ji'a turan jiru biti addunyaa keessa. Scandinavian country. Akkasimi Switzerland fa'aa kaasuu dandeenya. Biyya nation buildingiin baay'ee perfect ta'an immoo number 1 jedhamuun jiru. Uummatummaan isaanii garuu godaananii warra dhaqaniitu mootummaa jabaa, biyya jabaa, daangaa jabaa, birmadummaa jabaa, qaamna barbaade dhaqee kan hin tuqne uuman. New Zealand, Australia bukkee kan jirtu jechuudha. Biyya xixiqqoon sun biyya addunyaa keessa badhaatu namoonni achi keessa deeman namoota kanan dura gara sanatti jireenyu ishiiyyuu kan hin beekne turan godaananii dhaqan mootummaa ijaarratan yookaan immoo sirna ijaarratan garuu maali sirni yeroo kana addunyaa hundumtuu kabaju sodaatu abbaa fe'ee yeroo fe'etti ka'ee as bayi achi galee lakkii hidha kana ni dhini kana gadhiisi as buusi kan hin jenne humna cimaa ijaarratan sirna cimaa ijaarratan jechuudha. So waa'ee sirna yeroo kaasnu waa'ee Oromoo yookaan waa'ee Itoophiyaa qofaa miti kan yaaduu qabnu waa'ee Afrikaa yaaduu qabnu at least at most immoo addunyaatti yaaduu qabnu sirna addunyaa keessa ijaaramaa jiru maal. By the way the westernal qaamonni warra western jennu kuni Awurooppaa dabalatee fi American wantoonni jiran yoo ilaallu sirni Afrikaa fi Eeshiyaa keessatti ijaarrachuudhaaf deeman hundi diiganii bobu. Kitaaba wayii dubbisaan ture. Sirna from by the way Cold War keessatti Soviet biratti beeknu jira miti United Soviet ka jennu Russia. Iddoo sagalitti kukkutan iccitii maaliiti jarri shira hojjetaniitiin wanti kun uumame. Sirni jarris uuman isaan dura sirna jabaa ture hin turre. From Soviet to Libya ka jedhu takkan dubbisaa ture. Soviet haa jennu diddiigan interventionii jara kanaati sirna cimaa waan hin qabneef
Iraaq hajan, Liibiyaa hajan, Sumaalee hajan. Biyyoonni kun biyyoota har'aa luka lamaan dhaabbachuu dadhabanii sirna hundeeffachuu dadhabanii. Number one critical question in Somalia yoo jette gaafatte biyya Somalee security sin jedha. Because sirna cimaa hin qaban waraana 22,000tu Somalee keessa jira. Because biyyi sun sirna ofii maal gochuu waan hin dandeenyeef dhaabbachuu hin dandeenyeef. Liibiyaa yoo xiqqaate mootummaa 4 qabdi. Afgaanistaan yoo xiqqaate abbaan bulchuuf abbaan bulu hin beekamu. Uummanni ofii kan keessaa baqatu ta'e. Baqachuutti kan Awuroopilaanitti itti dhukaafamu ta'e. Kun sababni isaa maal? Sirna cimaa, sirni gatantaraa hin taane, mootummaan uummataan dhaabbatee ka ijaaru. Kanaaf keessumayyuu sirni keenya sirna addunyaa keessa keessumaa the only democratic system sirna dimokiraatawaa Afrikaa keessatti jedhamanii kan kaa'aman keessaa tokko fi inni hangaftichi gadaadha. Achirraa kaanee waa laalla. Itti aansee immoo even the South Africa sirna mootummaa jedhamu jira. We are African. Afrikaanota waan taaneef sadarkaa kanatti sirna akkamii qabna tureyyuu amma immoo sirna akkamii ijaaruu qabna kan jedhu ilaalla. Inni lammaffaan kana keessatti ilaaluu dandeenya akkuma duraan kaasee abbaa bokkuu abbaan muudaa yeroo abbaa bokkuu muudu callisee ati kootu as bahii hin jedhu caffee tumeet sirnaan godha waan kana. Akkuma dheengadda by the way American democracy yeroo laallu waggaa 8 yeroo baay'ee kan pireezidaantii jijjiiratan moo 4 8 ishiin marsaan jalqabaa waggaa 4 shaakalaaf jedhee dhiisu ishii lammaffaatuma egaa carraa ta'ee Donald Trump keessaa bahe malee because amalan taane waan agarsiiseef uummannis immoo waan hin barbaanneef ka'e otherwise mootummoonni yookaan hoggansi Ameerikaa keessatti baay'inaan namoonni waggaa 8 bulchu. Ameerikaan biyya waggaa 300 biyya godaantota keessatti maal ta'an qubatanii biyya hundeessanii miti. Biyya godaantonni walitti dhufaniiti biyya hundeessanii Ameerikaan waan the Red Indians the Native Indians ka jennu dominant miti yookaan immoo majority miti har'a. They are minority. The Anglo-Saxon warra jennu kun warri Awurooppaa irraa godaanan dominant ta'anii isumaahu waggaa 300 keessatti dimokiraasii addunyaaf fakkeenya ta'uu jedhanii kaasu sirna dimokiraasii. Because sirni kan itti madaalamu tokko maal inni aadaa isaatiin aadaa keessa immoo aadaan guddaan dimokiraasii. Namni dhimma siyaasaa waa'ee dimokiraasii siyaasaa miti dimokiraasiin. Aadaa irraa jalqaba aadaa filatamu aadaa garaagartummaa fudhachuu simachuu. Aadaa kabajuuf kabajamu yoo akkasiin jiraanne garaagartummaa akkamii simachuu dandeenya. So waggaa 300 warra jedhan kun Oromoon immoo yeroo odaa nabe yeroo odaa bisil yeroo odaa bultum odaa bulluq odaa roobaa jedhee shanitti odaa shanitti maal godhe bulchiinsa isaa hundeesse kan macci odaa bisil qabaate tulamni odaa nabee qabaate Harargee fi naannoonsaa odaa bultum qabaate Arsiif Baalee odaa roobaa qabaate center of council bulchiinsa waggaa 8 bulcha. It's before 500 or maybe waggaa 1,000 dura egaa barreeffaman kan arganne 1522 nas waan ta'eef isaan dura hin qabu jechuu miti. So kana keessatti yeroo laallu sirni gadaa sirna aadaa cimaa duudhaa cimaa seexaaf soonaa cimaa qabu tokko namaa miti bineensa kabaja namaa miti bineensa haadholiin keenya durii maatiin keenya hundi baadiyyaa irraa baanaa miti saa 12 dura lagan bu'iin jedhama yeroon isaa yeroo bineensa maaliiti bineensa caakkaati bishaan maaliin godhini jalaan boreessin sirna kabaja maaliif qabu bineensa caakkaaf
Inni lammaffaan aadaa isaa qofaa miti caasaan isaa. Daa'imni guddattu daa'imni umurii waggaa takkarraa kaastee waggaa 8tti maal gochuu qabdi akkamiin guddachuu qabdi gaadi'ee guddisa. Caasaa qaba jechuudha. Caasaa guddinaa. Caasaa bulchiinsaa qaba. Odaa 5 qaba. Akkasii miti. Guddina 8 qabu. Akkuma duraan kaasee dabballee irraa kaasee hamma gadamoojitti. Kun caasaa sirna abbaa duulaa qaba. Oromoon abbaa duulaa yeroo yerootti muudu. Yoo sodaa yookaan immoo by the way waan sannaayit kaastee dura Oromoon sodaa waraanaa hin qabu. Sodaan waraanaa waan hin qabneef gaafamanni haala laalu abbaa duulaa mudatee maal godhaa qajeela. Maaliif qeerroo foolleen qophaa'an jira kaa. Istiraakcharii gadaa sirna gadaa qabnuutiin namni 24-32 maaliif qophaa'a? Active engagementii qaba. Maaliif waraanaaf? Yoo waan takka taate isatu fuuldura Oromoo bahee wareegama. Sirna kana maal godha? Gaachana sirnaa ta'a jechuudha. Kanaaf an asirraa waan kaa'uu qabnuuf sirna nu Itoophiyaa keessatti ijaaruu qabnus sirna Oromoo fakkaatu. Yeroo jennu Oromoon faayidaa isaa miti. Oromoon sabaaf sablammiin kam yoo jiniin mirga walqixxummaa qabaannaan ofii horachuu danda'a. Ofii siyaasa ofiin of bulchuu aadaa sirna qaba itti deemuu danda'a. The only thing what we need is sirna walqixxummaa sirna hammataa hunda wal keessatti qabu. Sirna nu fakkaatu qofaa miti jechuudha. Yoo akkas ta'uu baate kaleessa jarri waan isaan fakkaatu the minority fakkaatu. Saba xiqqaa yeroo jedhu saba xiqqeessuutii miti. Yaada isaas waan wal qabatuuf. Boruu miidhamna, boruun badna, boruu mancaana laata, boruu yoo akkas taate dinagdeen keenya akkas taate laata jedhu sirna sadarkaa sana ijaarratu miti. Oromoonna maal kaasuu barbaadeetanii caasaa cimaa qaba. Sirni gadaan. Sadeeffoon sirna seeraa fi heeraan bulu. Safuun bulu. Safeeffannaa qabu. Intumata. Gumaati kaasiitu mata by the way. Cabal kaaniiti gatii baasa. So hawaasa dammaqaadha. Yoo waan tokko dogoggora hojjetellee adabbiin itti qaqqabuu hin beekaa jechuudha. Kanaaf waliigalaan asirraa kaanee waan deemuu qabnuuf akka yaada ka'umsatti kaasuun barbaada. So kana wajjiniin wantoota 4 ilaaluu qabna. Tokkoffaan Oromoon akka irratti yoo mari'annee kan inni asee brainstorming yookaan yoo kan irratti mari'annee mata duree kana wajjin waan wal qabatu tokkoffaa Oromoon mootummoota duraanii keessatti carraatti sirna ijaarrachuu qaba ture. Sirna cimaa biyyattii kun. Carraa bulchiinsa qaba ture Oromoon. Yejjuun Oromoo ture miti. Qaba ijaarrachuu danda'ee ture. Because waa hundi eessarraa jalqabuu qaba waan ta'eef dugdarra jalqabu seenarraa jalqabuu waan qabnuuf. Qabna ture ammoo sirna carraatti ijaarrachuu dandeenya. Sirna biyyattiin kun utubee walitti hammatee deemuu danda'u qabna. Lammaffaa sirnoota duraan turan keessatti gaheen Oromoon maal fakkaata ture? Sirni TPLF kaasuu dandeenya. Achi keessa gahee keenya maal ture? It's clear, right? Sirni dargii keessatti baay'ee totalitarian. By the way, dargii fi TPLF yeroo compare goonu akka saayinsawaadhaan. Dictatorship ture dargiin TPLF totalitarian ture. Totalitarian jechuun maal nyaatteef maal eessa bulteellee si to'ata jechuudha. Tokko shaneen si to'ata. Isa ameeqan seenteellee si to'ata jechuudha. Ajandaa maaliin sii kenna? Si gaadiyaa karaatti akkaataatti yaaddu si gaadee si dargi yoo xiqqaate tokko Itoophiyaa xiqqdam kalaal ligalli ishii leeyolaan si ajjeesuu danda'a ta'e execute gochuu danda'a. Amaloota isaanii iddootti wal fakkaatan garaagartummaa qabaachuu danda'u. So sometimes sirna dictatorship ta'e sirna autocrat ta'e sirna nama tokko Haile Sillaasee Minilik maal jechuu dandeenya. Sirna nama tokko waaqarraa bu'eedha. So sirni inni diriiru sirna amantaa wajjin wal qabsiisee akkaataatti deemuna.
achi keessatti gaheen keenya maal fakkaata ture? Maaliif achirraa kaasnee waan fuulduratti deemuu waan qabnu. So gaheen mootummoota darban keessatti gaheen Oromoo sirna ijaarrachuu keessatti maal fakkaata ture? Akka biyyaatti sirna akkamiitu nu barbaachisaa? Sirna akkamii? Sirni aadaan ibsama, caasaan ibsama, humnaan, birmadummaan ibsama. Mee aadaa akkamii barbaanna? Aadaa dimookiraasii yeroo jennu akkam? Caasaa yeroo jennu only caasaan federaalizim, by the way, federalizimii qofaa miti, parliamentary caasaaleen mootummaa garaagaraatu jira. Yoo akkam godhe? Sadeeffaan inni akka biyyaatti sirna nu ijaarrachuu qabnu maali ka jedhu sanaan waggaa 5 booda akkamitti ilaalla Oromiyaa, Itoophiyaa sirna nu ijaarre yoo akkamitti ititee biyya ititte biyya nageenya biyyi East Afrikaan itti baqatu biyya Afrikaan biyya kooteedhe magaala kootiidhe kan itti dhufu yoo sirna akkamii ijaarre waggaa 5 kana akkamitti ilaalla laata akkamitti ilaalla laaluu qabnaami viijinii qabaachuu qabna mul'ata wayii qabaachuu qabna waan ta'eef mul'ata akkamitti sunitti mul'ata ka jedhu sana yoo laallee bareeda ijaarsa sirni kamiyyuu galtiinsa ijaarsa biyyaati nation building kan jedhu goolusuno gooliinsa isaa sirni ijaaru nation building yoo ijaaru ta'e nation building yeroo jennu immoo waa lamaan ibsama tokkoffaa birmadummaa daangaatiin ibsamuu danda'a Itoophiyaan har'a jirtu kun kuma duraan kaase East Africa in the Horn keessuma in the Horn sadii turanii jaatti guddatan the Horn Ethiopia Somalia lama ta'an jechuudha within 30 years so dhuguma daangaa ititee qabna lammaffaa nation building kan itti ibsamu keessa identity wal fakkaatu kan afaanii fi aadaa miti identity yeroo jennu garuu namni Ethiopia yeroo jedhu qixa tokkoon hubata alaabaa tokkoon hubata yoo akkas bar nation building kenna sadarkaa gaariirra jira jechuu dandeenya. So qixa kanaan sirni kenna xiyyeeffannoon hojjechuu qabu keessa maalirratti ta'uu qaba? Akka abbaa aangoo cimaa qabutti mootummaan maal keessaa eegama yookaan immoo gahee isaa maali ka jedhu ta'uu laallee bareeda. Gara keessanitti hin deebisa. Carraa jalqabaaf deeqaa 3 amma maximum deeqaa 5 namni tokko qaba.